Sin oolchini. Boortitti maal suuqxeeti dallaa koo jala asif achi kan deemtu, dhaqxee dallaa koo kanatti kan hirkattu ati. Maal narraa qabdan jedhe. Akaakayyuun kan kee akaakayyuu kootti mooree ajjeese. Abbaan kan kee abbaa kootti mooree ajjeese. Amma immoo ati jararraa kan dhaaltee jette na balleessuudhaaf ateette. Maal goota dallaa koo keessa? Dallaa kootti maaliif hirkattaati? Maalan balleesse? Maal yoon balleesses immoo isin abbaa kootii nan gorsitanu. Maal balleesse? Maalan balleesse amma? Waaqni si haa balleessu. Nagaan oolaa, Rabbi nagaan sinaa oolchu. Ana nagaadhaan haa oolchu, sirra simmoo balaarra si haa oolchu. Maal narraa qabdan jedhe. Kan kee kophaatti hin qotattu, kan ceetee kan koo lafa kan koo qotattu. Lakkisaa, Rabbi nagaa haa buusu jedhaatii kadhadhaa. Anaaf nagaa haa buusu, sitti balaa haa buusu. Hee, kanuma. Maali kun na dhortii kun asii galgalaa gara. Galatooma. Maali ishii wanti erbee wayiidha. Tafachu. Eeyyee. Beekaa koo bira dhaqee isa beekaa kootiin ol xaxee gadi xaxee guduunfee yoon isii lafa kaa'uu baadhee jedhe ani dhuguma galataa miti. Mortittii kana moo? Maal? Maal taate? Ilma ko nan badeem, nan badeem. Atoo na jarjarsuu laga bu'ee tanan balaan narra dhaqqabe. Maal taate, maal? Ilma abbaa dhaabaa, ilma abbaa dhaabaan beektu. Isa kam? Uumaa dhaka uumaa. Rabbi biyyoo sattaa salphisu. Erga du'ee inni bara. Maalitti salphisa? Ila anumaa lagaa ol ba'u. Aala akkanuma ijuma kootti ila na fuulduratti dhufeetuma. Isa du'e moo? Eeyyee, galaane naan jedhe, galaane naan jedhe. Abjuudhaan haasoftama maali? Maal abjuudhaanii? Ijuma kiyyatti walumatti dhufneeti. Ee, galaane anaa bar uumadha, uumadha naan jecha na faana fiigaa. Na waame? Eeyyee. Sila ekeraan hin waamaa. Sila ekeraan waamita. Maal jette? Eh? Na waame? Eh? Maal jettee? Eh? Maal ta'a ijoollee? Achi deemsi gurbaa. Maal ta'ee wanni koo? Achirra. Nagaa oolte. Akkam oolte? Naguma. Ana. Nagaa oolte. Ana. Anuma uumadha. Maal, ati duuteetta miti? Hin duune. Maal, ati duuteetta miti? Hin duune. Duuteetta, boo'icha kee Hin duune kunoo Rabbi. Boo'icha kee teenyeerra, boo'icha kee teenyeerra. Boo'icha kee teenyeerra. Akkas taanan eeyyen, du'eera. Eessaa baatanii? Rabbitu dhaqiitii rakkoo garaa isaanii keessa jiru, fedhii isaanii, waan dachee tana irratti barbaadan akka natti himani dhaqiitii ummata gaafadhuutii koottu naan jedhe na erge. Waan garaa kootii yoo sitti madhe Rabbiin biraa naa gahe. Waanuma garaa kee keessaa yoo ati natti himatte ani immoo Rabbi biraan dhaqee raawwadhee tanan sii hima. Akkanaa jettuu gaa Rabbiin. Waan tokko namni yaa Rabbii jedhiin hundayyuu nuu kenniteetta, laal dachii magariisa kana, waan hunda kana laal, waan hundayyuu nuu kenniteetta, hundayyuu waan tokko si biraa dhabnee Rabbi si galateeffannaa, galanni guddaan si haa ga'u naa jedhiin Rabbi. Haa ta'u. Gaafachuu waa tokko tafa. Maal tafa? Maalin? Hundayyuu nuu guutteetta, inni kun dachee gama sana shangannee, inni kun laga burqaati, inni kun laga waacitiiti jedhee gandaan lagaan wal qoonnee jibbaa guddaa waan nu gidduu jiruuf jaalaluma duwwaa nuu kennii, kan akka kana waliin irra jaalala guddaa nuu kenni naa jedhiin. Lagaan gandaan addaan wal qoqqoodaa jirra. Kanaafuu jidduu keenya keessatti jaalala nu uumii. Kan nu hanqate kanaa jechaa jirta. Jaalala duwwaa tanqate. Rakkoon hin jiru. Atis garuu waan tokko naa himi ummatatti. Ummanni ganda keenyaa waan rakkatan, waan rakkoo garaa isaanii keessa jiru akka jirutti dhufanii akkanatti himani dhaqiitii ganda gandatti. Hundumattu himi. Hundumayyuu walitti waamu. Hundumayyuu nama argite hundumattu labsi yaa miti. Waamu? Ilmoo namaa kan taate hundumaa yaa miti. Rakkoo isaa himatu. Ee rakkoo isaanii amma carraa kanatti haa fayyadamani. Waamu dhaqee waamu. Ee carraa kanatti haa fayyadamani. Anoo duraan otoon kana beekee maafan caccaba dheessaan ture. Finni kun finni kun ani mataa qabadhee taniyyee mataa qabadhee. Ani kan siin jedhu ofii deebiin hin tura. Maal tura amma itti isinii gahaa jedhaa jira. Waan nama ajaa'ibu. Raajiidha bara. Ani an ka'e nama nu kun raajiin nama raajiin jedhee maan kana. Waan raajiitiin kun. Dhuftanii? Baga ooltanii. Si, mee kottu. Kottu. Si. Namtichi waaqa biraa dhufe jedhame sun. Abachaa. Abachaa sodaatina. Hin sodaatina. Abachaa. Abachaa akkas miti. Akkas miti. Akkas miti. Sodaatina. Hin sodaatina. Akkas miti. Rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru. Abachaa akkas miti. Rakkoon hin jiru. Abachaa kottaa. Abachoo achi deebi'aa asii. Abachaa akkas miti. Rakkoon hin jiru. Maaliifi yaada garaa keessanii natti himadhaa rabbiin biraan siniin gahaa jedhe malee waan tokko waan keessan keessa jiru yaada garaa keessanii jedhe malee amaa tokko hin qabu kanaaf hin sodaatinaa. Sosodaatini cina cina dhaabbatu iyyuu hin taane himadhaa sodaatinaati. Eeyyeen. Rakkoon hin jiru. Atillee waan garaa kee keessaa argammaa natti himatteetta. Waan feetu. Ati hoo isin hoo hundumti keessanu natti himadhaa dafaa yeroon qabu. Ani kan itti naa himtan biyya alaa dhaqee makiinaa maal fakkaatu mana maal fakkaatu jaalallee takka uf maladda kaa'ee konkolaataa koo kana godhaa waggaa bashannanu isima tan itti naa hima akka biyya alaa na fiddu. Kanuma Ee. gaarii isinoo. Anillee ishuma kinoo durbummaa koo ishii ijoollummaa sana naa deebisee hina dargaggeessuma walii dhiiga dhikinoo walirraan korsiisee warreebsisee hudduu koo isa durii sana naa deebisee kanuma jechaa ila dargaggeessa walirraan korsiisu tokkoffaa lammaffaa immoo hina Kanumattii tiyya tana ishuma la adii ishaashoo naa godhe akkanatti jedhu akkanaa taasisun barbaada. Adii waacii akka ta'uuf Sirriidha. durbummaatti akka deebitu. Eeyyeen. Isinoo. Animu. Anillee rabbiin baay'ee rakkisuun barbaadu iccitiidhaan sitti himachuun barbaada. Itti maddaa rakkina hin qabu iccitiidhaan itti maddaa. Hin sodaatinaa itti maddaa. Isin bira dhufuure. Akkana haa fidnuure. Achuma dhaabbadhu. Koottaa gaa. Achitti itti Koottaa maddaa. itti erga ta'e. Achitti. Rabbi jalaa kan dhokatu hin jiru. Diina koo caccabsitee ol guduunfitee gadi guduunfitee namummaadhaa baastee inni karaarra taa'ee akka kadhatu animmoo isa isarra dhaabbadheera dhaabbadhee kararaa kana sii kenne jedhee akkan itti kun kanuma naa taasisu. Kanuman itti isin hima. Ee, waan natti himtan hundumaa'uu dhaga'eera. Kanuman Rabbitti isinii himeetoo deebi'a. Akkuma sila himadhe sanatti kaa'e. Ani Waaqayyo irraa kan barbaadu durbummaa koo ishii durii sana naa deebisee ilkaan koo kan akkumatti narraa haqeetu adi ishaashiyyoo akkanaa sana booda immoo dhiira waliin dha'u walirraa horsiisu. Jaalala keenya hunduma keenyaaf akka nu wal jaallannu, hunda keenya akka nu wal kabajnu, akka nu wal jaallannutti, yaa Rabbi, si wansi kadhadhe sana tole nuu jedhi, yaa Rabbi. Ergaa keessan Rabbitti himeera. Garuu amma raawwii isaatiif na bira haa dhufanii waan jedheef koottaa. Rabbi biraan isin geessaa in xumurattu koottaa. Al tokko. Garuu achi dhaquu keessaniin dura madaallii tokkotu jira. Madaalliin kunis kan Rabbi natti hime keessi isaa qulqulluu kan ta'e, akka keessa isaa kan ollaa isaatiif waan gaarii yaadu, afaan tokko dubbatanitti yaadni isaaniis tokko ta'ee wal jaalatu, nama dachee bal'oo tanatti amanu, nama qaamni Waaqni kenneefitti amanee ishoo jedhee fudhate, namaaf waan gaarii yaadu, biyyaaf waan gaarii yaadu haa na bira dhufuu naan jedhee jira. Isa kana dhoksee kan na bira dhufe garuu achitti hafuunis hin jiraa beekkadhaa. Koottaa kan kana guutu.